kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee kabajamtoota keessummoota manni hojii oditira muumichaa Oromiyaa bu'uura heera mootummaa naannichaa irratti hundaa'e labsii lakkoofsa 154 muraa 2002 keewwata torba keewwata xiqqaa tokko hanga 20 jalatti baajet caffeen waggaa waggaadhaan ragga'u seerota bulchiinsa faayinaansiif qabeenya naannichaa hordofuun haala dinagdawaa si'aayinaa fi bu'aa qabeessa ta'een dhimma karoorfame qofaaf ooluu isaa odiitii seera qabeessummaa geggeessuun gabaasa walabaa fi amansiisaa ta'e caffeef akka dhiyeessu aangoo fi gaheen hojii kennameera. Bu'uuruma kanaan bara kan tajaajila odiitii geggeessuun bu'aa argannoowwan akaakuu odiitii adda addaa manneen hojii odiitii ta'anii fi odiitii fooyya'insa qaamolee dhimmi ilaaluuf dhiyeessaa turee jira. Haaluma kanaan karoora afraawii bara 2014 akaakuu odiitii adda addaa hojjetamaa ture keessaan argannoowwan odiitii gurguddoo daangaa odiitii geggeeffame keessatti mul'atan caffeen xiyyeeffannaa itti kennee kallattii kaa'uu qaba jedhamee fi kallattii karoora mana hojii bara 2015 akka armaan gadiitti dhiyaata. Tokko raawwii karoora bara baajata 2014 bara baajata kana keessatti manneen hojii 605 irratti odiitii gosoota adda addaa geggeessuuf karoorfame odiitii manneen hojii 613 dhibbeentaa 101 raawwatamee jira. Akaakuu odiitiitiin yoo ilaalu odiitiin faayinaansiif seera qabeessummaa 444 raawwiin 461 dhibbeentaa 103 odiitiin intiriimii karoora 97 raawwiin 96 dhibbeentaa 99 odiitiin addaa karoora 34 raawwiin 25 dhibbeentaa 73 odiitiin raawwii karoora 25 raawwiin 26 dhibbeentaa 104 odiitiin naannoo karoora 5 raawwiin 5 dhibbeentaa 100 jechuudha. Akkuma waliigalatti 613 dhibbeentaa 101 raawwatamee kan jiru ta'uu isaati. Gama birootiin manneen hojii 2013 odiitii ta'an 440 argannoowwan odiitii gaggeeffamu irratti tarkaanfii fudhachuu isaanii hordofuun mirkaneessuuf karoora qabame keessaan manneen 435 dhibbeentaa 98.8 hordofuun danda'amee jira. Tarkaanfiiwwan argannoo odiitii irratti bara kana fudhatan kan barootaan darbanii wal bira qabamee yoo ilaalamu kan bara kanaa fooyya'insa agarsiisee jira. Akkasumas odiitii mana hojichaa gaggeeffamu sadarkaa odiitii idil addunyaa eegee qulqullina barbaadamu hojjetamuu isaa mirkaneessuuf karoora qabame keessaan odiitiin 130 irratti qorannoon milkaa'ina qulqullina odiitii gaggeessuun danda'amee jira. Lama manneen hojii uwwisa tajaajila odiitii faayinaansiif seera qabeessummaa argatan yaada ibsitoota herreegaa irratti kennaman. Manneen hojii tajaajila odiitii faayinaansiif seera qabeessummaa argatan 502 keessaan kan yaa'ni odiitii itti kennamu manneen hojii 420 ta'an kana keessaan manneen hojii 93 qulqulluu manneen hojii 300 quubsaa manneen hojii 23 immoo yaan fudhatama kan hin qabne ta'uun argamee jira jechuudha. Manneen hojii 4 yaanni isaan itti kennamuu kan hin danda'amneen isaanis waajjira maallaqa aanaa shanan dhugoo waajjira maallaqa aanaa giraawaa buufata fayyaa magaalaa Moojoo buufata fayyaa magaalaa Burqaa akka ta'an mirkanaa'eera. Hojii odiitii faayinaansii seera qabeessummaa gaggeeffame bulchiinsi faayinaansii fi qabiinsa herreega mootummaa manneen hojii hedduun bu'uura yaada odiitii kennameen kan bara darbee irraan fooyya'insa qabaachuu isaa agarsiisa. Gama biraatiin manneen hojii herreegni isaanii fudhatama argannee fi odiitii gochuu hin danda'amne dabalee waan jiruuf haala seera bulchiinsa faayinaansiif barbaachisummaan fudhatame yeroo gabaabaa keessatti odiitii akka taasisan gabaasaan hubachiifamaniiru. Argannoo odiitii gurguddoo kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee argannoo odiitii faayinaansiif seera qabeessummaa ilaalchisee manneen hojichaa baajetaa caffeen bara baraan mirkaneessee akka labsii dambiif qajeelfama bulchiinsa baajetaa eeyyamuun hojii irra ooluu isaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen hanqinnaaleen adda addaa qabiinsa herreegaa fi to'annoo keessaa mul'achuun akkasumas akkaataa hojimaata diriireen ala raawwatamaa jiraachuun isaa mirkanaa'eera. Haaluma kanaan argannoo hojii odiitii gurguddoo xiyyeeffannoo kabajamaa caffee kanaa barbaadan akka armaan gadiitti dhiyeessina. Herreega galii fi baasii waliigala mootummaa naannoo Oromiyaa bara baajata 2013 gabaasa herreega galii fi baasii mootummaa naannoo sadarkaa biiroo maallaqa Oromiyaan qophaa'e kan sadarkaalee godinaa kan magaalotaa fi aanaaleetti qophaa'an wal simuu isaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen garaagarummaan beeksisa baankii fi galmee gabaafame gidduutti mul'ate qarshii miliyoona 5.1 kan argame yoo ta'u kana keessaan qarshii miliyoona 4 waajjira maallaqa bulchiinsa magaalaa Mattuu qarshii 1830 fi 579 waajjira maallaqa aanaa Allee
qarshiin 239 637 waajjira maallaqaa namattuutti argamee jira. Gama biraatiin herreegni walitti qabamaa yeroo galii ta'uu fi kan galii hin ta'in qarshiin biliyoona 3.3 yoo ta'u waajjiraaleen kanneen waajjira bulchiinsa magaalaa Jimmaa miliyoona 139.5 waajjira maallaqa magaalaa bulchiinsa Bishooftuu miliyoona 128 waajjira bulchiinsa magaalaa Jimmaa miliyoona 135.5 waajjira maallaqa godina Jimmaa qarshii miliyoona 107.5 waajjira maallaqa godina Arsii Lixaa qarshii miliyoona 92.4 waajjira godina Baalee waajjira maallaqa godina Baalee qarshii miliyoona 42.8 isaan argannoo gurguddoo mudhateedha. Akkasumas herreega qaamni dhimmi ilaalu yeroo hin kaffalamin qarshii miliyoona 312.8 argannoon mirkanaa'ee jira. Waajjiraaleen argannoon gurguddoon keessatti mul'atan keessaan waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Adaamaa qarshii miliyoona 237.7 waajjirri maallaqa godina Baalee qarshii miliyoona 157.8 waajjirri maallaqa godina Jimmaa qarshii miliyoona 114.8 waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsii qarshii miliyoona 28.6 argamee jira. Argannoowwan herreega galii fi baasii mootummaa armaa olitti ibsaman irraan kanaaf gabaasa herreega galii fi baasii mootummaa naannoo Oromiyaa bara 2013 quubsaa ta'ee argamee jira. Herreega galii mootummaa seeraaf hojimaata eegee sassaabamuu sanduuqa mootummaatti galuu ta'uu sirnaan galmee to'atamuuf gabaafamuu isaa mirkaneessuuf odiitii gaggeeffameen kuufaan gibiraaf taaksii kuufamni liizii lafa magaalaa taarifa liizii seera ala gadi buusuun kiraa lafaa fi tajaajila adda addaa galii hin ta'in walumaa galatti qarshiin biliyoona 1.8 manneen hojii 118 keessatti argamee jira. Manneen hojii mootummaa kuufamni galii sassaabamuu otoo qabu hin sassaabamne hafan kanneen argannoon gurguddoo irratti argaman keessaan waajjira galiiwwan bulchiinsa magaalaa Adaamaa qarshii miliyoona 279.8 waajjira galiiwwan bulchiinsa magaalaa Sabbataa qarshii miliyoona 259 waajjira galiiwwan bulchiinsa magaalaa Naqamtee qarshii miliyoona 142 waajjirri galiiwwan bulchiinsa magaalaa Lagaxaafoo Lagadaadhii qarshii miliyoona 135.5 waajjirri galiiwwan bulchiinsa magaalaa Bishooftuu qarshii miliyoona 58.7 akka mirkanaa'eera. Manneen hojii galii sassaabii akkaataa seeraaf qajeelfama galiitiin hanga galiin sassaabamuu qabuun yeroo sassaabamuu isaanii mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen hojii mootummaa 57 keessatti qarshii miliyoona 247.9 hanga sassaabamuu qabuun gad sassaabamee argamee jira. Kunis waajjiraalee galiiwwan bulchiinsa magaalaa Sabbataa qarshii miliyoona 174 waajjirri galiiwwan bulchiinsa magaalaa Hoolotaa qarshii miliyoona 38 waajjirri galiiwwan bulchiinsa magaalaa Amboo qarshii miliyoona 18 waajjirri galiiwwan bulchiinsa magaalaa Haroomayaa qarshii miliyoona 5.8 manneen hojii galii hir'innaan sassaabame keessaan isaan gurguddoodha. Dabalataanis sirrummaa itti fayyadama nagee galii mirkaneessuu odiitii godhameen manneen hojii lama keessatti gocha nagee haquu yookiin wal caalchisuun qisaasama galii qarshii 81,526 mul'atee jira. Sektoroonni kunniin kolleejii poolitiikii Shaashamannee qarshii 57,832 waajjirri galiiwwan aanaa Daandii qarshii 23,694 akka ta'e mirkanaa'eera. Akkuma waliigalaatti sochii mootummaa misooma dinagdee fooyyessuu fi ijaarsa bu'uuraalee misoomaa bal'isuu gaggeessaa jiru keessatti galiin bu'uuraa waan ta'eef galiin osoo hin sassaabamin kuufamee jiruuf hir'innaan sassaabame akka dambii fi qajeelfama galiin akka sassaabamuu qabu gocha nagee haquu yookiin wal caalchisuun qisaasama galii raawwatame irratti tarkaanfiin barbaachisu akka fudhatamu gabaasa odiitii waajjiraalee odiitii ta'aniif ergameen hubachiifamee jira. Hir'ina maallaqa callaa sirrummaa qabiinsa maallaqa callaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen hojii 16 keessatti qarshii miliyoona 4.5 hir'ina maallaqa callaa mul'atee jira. Kolleejii Pooliteekniik Jimmaa qarshii miliyoona 1.9 waajjirri maallaqa aanaa Ziwaay Dugdaa qarshii 601,460 waajjirri maallaqa aanaa Yaaballoo qarshii 561,479 waajjirri maallaqa aanaa Jajjuu qarshii 837,64 kanneen argannoon gurguddoon keessatti mul'ateedha. Akkaataa hojimaata diriiree jiruun haalli to'annoo qabiinsa maallaqa callaa fi herreega baankii irratti gaggeeffamu laaffina qabaachuun qisaasama hir'innaa fi hojimaata badaaf waan saaxiluuf maallaqa hir'innaan argame irratti tarkaanfiin fudhatamee akka bakka bu'uuf laaffinni to'annoo keessaa qabiinsa maallaqa callaa fi herreega baankii akka sirratu gabaasaan hubachiifamee jira. Herreega baasii seeraaf qajeelfama bulchiinsa faayinaansii eegee raawwatamuu isaaf bu'uura hojimaata herreegaatiin galmaa'ee gabaafamuu isaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen argannoowwan armaan gad tarreeffaman mul'ataniiru.
Manneen hojii mootummaa labsii dambii fi qajeelfama bulchiinsa faayinaansii hordofuun kaffaltii raawwachuu osoo jiraachuu isaanii mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen hojii 311 keessatti qarshiin miliyoona 218 hojimaata bulchiinsa faayinaansii mootummaa osoo eegin kaffalamee argamee jira. Manneen hojii argannoon gurguddaa irratti mul'atan keessaan waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Awadaay qarshii miliyoona 39.3, waajjirri maallaqa aanaa Qarsaa qarshii miliyoona 11.4, waajjirri maallaqa aanaa Diiggaa qarshii miliyoona 8.4, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsii qarshii miliyoona 7.7, waajjirri maallaqa aanaa Diinshoo qarshii miliyoona 7.6 ta'uun mirkanaa'ee jira. Herega baasii raagaa guutuu qabaachuu isaanii mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen hojii 170 keessatti qarshii miliyoona 839.4 raagaa guutuu mirkaneessa baasii osoo hin dhiyaatin baasii ta'ee argamee jira. Manneen hojii argannoon kun keessatti argame keessaan Koomishiniin Ispoortii Oromiyaa qarshii miliyoona 28.8, waajjirri maallaqa aanaa Dadduu qarshii miliyoona 26.4, waajjirri maallaqa aanaa Billoo Nophaa qarshii miliyoona 5.5, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Dukam qarshii miliyoona 4.1, waajjirri maallaqa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee qarshii miliyoona 4, biiroo dhimma dubartiif daa'immanii Oromiyaa qarshii miliyoona 7.8, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Lagaxaafoo Lagadaadhii qarshii miliyoona 7, waajjirri maallaqa aanaa Martii qarshii miliyoona 7.4, sektoroonni raagaan guutuu osoo hin dhiyaatin baasii raawwatan keessaan isaan gurguddoo ta'uun mirkanaa'ee jira. Herregni baasii labsii dambii fi qajeelfama bulchiinsa faayinaansii irratti hundaa'e akka raawwatamu akkasumas tajaajila manneen hojii argatamu kaffaltii raawwatamanii hojiin kan wal sime ta'uu isaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen hojii 128 keessatti qarshiin miliyoona 81.6 kaffaltiiwwan adda addaa irratti caalamaan kaffalamee argamee jira. Manneen hojii kaffaltii caalamaan kaffalane keessaan kanneen argannoon mana hojii isaanii gurguddaa ta'e biiroo paabliik serviisii fi misooma qabeenya namaa qarshii miliyoona 2.7, waajjirri maallaqa aanaa Nanseboo qarshii miliyoona 2.2, waajjirri maallaqa aanaa Adaa qarshii miliyoona 1.3, waajjirri maallaqa godina Shawaa Kibba Lixaa qarshii miliyoona 1.2, waajjirri maallaqa aanaa Noonnoo qarshii miliyoona 1 ta'uun mirkanaa'eera. Herregni baasii galmaa raagaa sirriitti kan deeggaramanii fi baasii seera qabeessa ta'uu mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen hojii 57 keessatti qarshiin miliyoona 28.1 hojii odiitiif raagaa dhiyaachuu kan hin dandeenye ta'uu mirkanaa'eera. Manneen hojii raagaa odiitiif dhiyeessuu hin dandeenye keessaan waajjirri maallaqa godina Harargee Bahaa qarshii miliyoona 157.7, waajjirri maallaqa aanaa Shanan Dhugoo qarshii miliyoona 28.1, waajjirri maallaqa aanaa Bookee qarshii miliyoona 9.1, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Burraayyuu qarshii miliyoona 6.2, waajjirri maallaqa aanaa Abbayaa qarshii miliyoona 4.8 raagaa hojii odiitiif kan dhiyeessine keessaan isaan gurguddoodha. Manneen hojii mootummaa bittaa meeshaa fi tajaajila raawwatan seera bittaa meeshaa fi tajaajila hordofii raawwachuu isaanii mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen hojii 112 keessatti bittaan qarshii miliyoona 538.9 seera bittaa mootummaa osoo hordofii raawwatamee jiraachuun isaa mirkanaa'eera. Manneen hojii mootummaa seeraaf qajeelfama osoo hordofin bittaa raawwatamee argaman keessaan OBN qarshii miliyoona 65.8, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Roobee qarshii miliyoona 9.2, Koomishiniin mana sirreessaa Oromiyaa qarshii miliyoona 7.8, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Bishaan Gurraachaa qarshii miliyoona 7.1, waajjirri maallaqa aanaa Oomoon Addaa qarshii miliyoona 5.8, waajjirri maallaqa aanaa Jimmaa Arjoo qarshii miliyoona 4.9, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Jimmaa qarshii miliyoona 4.9 kanneen qajeelfama bittaa osoo hordofin bittaa raawwatamee argamne ta'uun isaa mirkanaa'eera. Kaffaltiin raawwatamu kamiyyuu herreega baasii otoo hin galmaa'in dura akkaataa labsii dambii fi qajeelfama bulchiinsa faayinaansii akkasumas akkaataa seera qajeelfama bittaa raawwachuu isaa kan deeggaru raagaaleen barbaachisoo dhiyeessuu isaa mirkaneessuu raagaa hin guutamin jedhu akka dhiyaatu taasisuu fi gara fuulduraatti xiyyeeffannoon barbaachisu taasifamee seeraa fi qajeelfamni diriiree jiru hordofuun raawwatamuu akka qabu manneen odiitii ta'aniif hubachiifamee jira. Herreega walitti qabamaa dambii bulchiinsa faayinaansii herregni yeroo raagaa dhiyaatuu fi bu'u yookiin sassabamu akka qabu kan ajaju bu'uura gochuun odiitii geggeeffameen manneen hojii mootummaa 276 keessaan herregni qarshii biliyoona 8.8 yeroon osoo hin bu'in yookiin hin sassababin kan argame yoo ta'u manneen hojii herregni walitti qabaman keessaan mul'atan keessaan isaan gurguddoon biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa qarshii biliyoona 2.1, biiroo daandii fi loojistiikii Oromiyaa qarshii miliyoona 350.9, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Sabbataa qarshii miliyoona 164.6, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Jimmaa qarshii miliyoona 120.4, waajjirri maallaqa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu qarshii miliyoona 79 herreega walitti qabamaa osoo hin bu'in yookiin hin sassabamne jiru ta'uun mirkanaa'ee jira. Manneen hojii 85 keessatti
Herreegni qaama irraan barbaadamu hin beekamne qarshii miliyoona 379 tuqaan 8 ta'u mirkanaa'eera. Isaan kunis biiroo daandiiwwanii fi loojistiikii Oromiyaa qarshii miliyoona 81 tuqaa 4, waajjira maallaqa aanaa Kombolchaa qarshii miliyoona 33 tuqaa 4, waajjira maallaqa aanaa Hurmuu qarshii miliyoona 16 tuqaa 4, waajjira maallaqa aanaa Kurfaa Callee qarshii miliyoona 16, waajjira maallaqa bulchiinsa magaalaa Mandii qarshii miliyoona 15 tuqaa 5 isaan gurguddoon ta'uun mirkanaa'eera. Herreega walitti qabamaa yeroo hin sassaabamiin akkaataa qajeelfama eeyyamuun akka walitti qabamu yookiin akka bakka bu'u kan abbaan irraa hin barbaadamu hin beekamne qulqullaa'ee raagaa sirriin akka mirkanaa'uu fi akkaataa walitti qabamu yookiin bu'uuf gabaasa odiitiin hubachiifameera. Herreega kaffalamaa. Hereen kaffalamaa yeroo kaffalamuu isaa fi herreegichi dhugummaa kaffalamaa ta'uu isaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen hojii 118 keessatti qarshiin biliyoona 2.4 yeroo itti kaffalamuu qabu keessatti osoo hin kaffalamin argamee jira. Sektoroonni argannoon gurguddoon keessatti mul'atan keessaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa qarshii miliyoona 495.2, waajjira maallaqa godina Iluu Abbaa Booraa qarshii miliyoona 75.4, waajjira maallaqa bulchiinsa magaalaa Bishooftuu qarshii miliyoona 70, waajjira maallaqa godina Shawaa Kaabaa qarshii miliyoona 57. Akkasumas manneen hojii 67 keessatti herreegni qarshii miliyoona 162.8 qaama kaffalamuuf kan hin beekamne mul'atee jira. Waajjirri maallaqa godina Shawaa Lixaa qarshii miliyoona 17.7, waajjirri maallaqa aanaa Mi'eessoo qarshii miliyoona 16.2, waajjirri maallaqa aanaa Kombolchaa qarshii miliyoona 11.8, waajjirri aanaa Sokorruu qarshii miliyoona 9.5 isaan gurguddoo ta'uun mirkanaa'eera. Kana waan ta'eef herreegni kun addaan baay'ee seeraaf qajeelfama faayinaansii jiru irratti hundaa'uun furmaata akka argatu sektoroota argannoon kun keessatti argameen hubachiifamee jiru. Haala itti fayyadama baajetaa. Bulchiinsa baajeta mootummaa seeraaf hojimaata diriiree irratti hundaa'ee sagantaalee fi hojiiwwan ramadaneef ooluu isaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen hojii 13 keessatti qarshii miliyoona 15.5 baajeta ramadameen ol fayyadamuun isaanii mirkanaa'eera. Isaanis waajjira maallaqa aanaa Jajjuu qarshii miliyoona 4.9, waajjira maallaqa aanaa Lolloo Asab qarshii miliyoona 2.7, waajjira maallaqa aanaa Gooroo Muxxii qarshii miliyoona 1.9, waajjira maallaqa aanaa Qarshaa qarshii miliyoona 1.8, waajjira maallaqa aanaa Hirnaa qarshii miliyoona 1.5 ta'uun mirkanaa'eera. Manneen hojii 39 keessatti qarshii miliyoona 95.7 jijjiirraa baajetaa seera osoo eeggatiin raawwatamee jira. Argannoon kun waajjira maallaqa godina Harargee Bahaa qarshii miliyoona 11.8, waajjira maallaqa bulchiinsa magaalaa Jimmaa qarshii miliyoona 3.6, waajjira maallaqa aanaa Saqqaa Coqorsaa qarshii miliyoona 3.1 fi waajjira maallaqa aanaa Jajjuu qarshii miliyoona 2.2, waajjira maallaqa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee qarshii miliyoona 1 ta'uun odiitii gaggeeffamee addaan bahee jira. Akkasumas manneen hojii 13 keessatti qarshii miliyoona 26.9 gita baajetaa itti ramadamne irratti kaffaltii raawwatamee ka argame yoo ta'u, isaanis waajjira Laga Xaafoo Laga Daadhii qarshii miliyoona 21.1, waajjira maallaqa aanaa Annaasorraa qarshii miliyoona 2.6, waajjira maallaqa aanaa Billoo Noophaa qarshii miliyoona 1.1 kanneen argannoon kun irratti argaman keessaan isaan gurguddoo ta'uun mirkanaa'eera. Kanaafuu fuulduraaf manneen hojii haala itti fayyadama baajeta isaanii karoora baajeta qabamee wajjin kan walsimu akka ta'uu fi gita baajenni irratti ramadamne irratti baasii raawwachuu labsiif qajeelfama bulchiinsa baajetaa cabsuu waan ta'eef of eeggannoon akka hojii irra oolu hubachiifamaneera. Argannoolee odiitii raawwii fi naannoo kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee. Odiitii raawwii fi naannoo bara kana gaggeeffamu keessaan argannoowwan odiitii xiyyeeffannoo caffee kanaa barbaadan odiitii raawwii manneen hojii 6 fi odiitii naannoo manneen hojii 2 gabaasa kana keessatti dhiyaatanii jiru. Argannoo odiitii raawwii waajjira barnoota bulchiinsa magaalaa Adaamaa hojiiwwan kenniinsa eeyyama beekamtii duraa fi guutuu manneen barnoota dhuunfaa kan oolmaa daa'imanii fi sadarkaa tokkoffaa barootaan 3 darban 2011 hanga 2013 seera eeguu raawwatamuu isaa mirkaneessuuf manneen barnoota 30 saamudaa filachuun odiitii taasifamaniin hanqinaaleen armaan gadii mul'atanii jiru. Manneen barnoota oolmaa daa'imanii keessatti akkaataa istaandaardii sirna baruu fi barsiisuu gaggeeffamaa jiraachuu isaa mirkaneessuuf odiitii gaggeeffameen hirii qoodiinsi daree fi barataa akkaataa istaandaardii sadarkaa oolmaa daa'imanii 30 ta'uu osoo qabu manneen barumsaa Haayiling daree tokko keessatti barataa 38 hanga 56, manneen barumsaa Abuna Goorgis daree tokko keessatti barataa 46 hanga 56 fi manneen barumsaa 56 barsiisaa kan jiran ta'uu mirkanaa'ee jira. Kan biraa akkaataa istaandaardii fageenya daree barnootaatiif manni fincaanii gidduu jiru meetira 30 ta'uu osoo qabu manneen barnoota oolmaa daa'imanii akkaadaamii Borukoo fi Noorii fi Haayiling fageenyi daree barnootaa fi mana fincaanii gidduu jiru meetira 1 kan hin caalle ta'uu mirkanaa'eera. Gama biraatiin manneen barnoota oolmaa daa'imanii
manneen barnoota oolmaa daa'immanii keessatti teessoon barattoonni irra ta'uu qaban akkaataa istaandardii kiiloogiraama 2 gadi ta'uu yookiin laastikii ta'uu osoo qabu mana barumsaa Daabee Araartuu keessatti teessoon mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fayyadamaa jiraachuun isaa mirkanaa'eera. Akkasumas manneen barnootaa dhuunfaa akkaataa eeyyama argataniin barsiisaa jiraachuu isaanii mirkaneessuuf odiitii taasifameen manneen barnoota oolmaa daa'immanii Flag Xababee fi Principal Academy afaan Oromoo fi afaan Amaaraatiin barsiisuuf eeyyama kan fudhatan yoo ta'u afaan Amaaraa qofaan barsiisaa kan jiran ta'uu mirkanaa'eera. Haaluma kanaan manneen barnoota Academy Boruu Nuurii fi Muujaar jedhaman eeyyamni isaanii kutaa tokko hanga 4 barsiisuuf yoo ta'u sadarkaa eeyyamamne olitti sadarkaa tokkoffaa marsaa lammaffaa barsiisaa jiraachuun isaanii mirkanaa'ee jira. Akkaataa istaandardii fi eeyyama ala hojjechuun rakkoo fayyaa fi hanqina qulqullina barnootaa waan saaxiluuf eeyyamni beekamtii osoo hin kennamin dur akkaataa istaandardii jiruun ulaagaalee guutamuu isaanii mirkaneeffachuu akka qaban hubachiifamanii jiru. Kolleejjii Pooliteknika Baatuu kenniinsa leenjii dhaabbilee seeraa fi istaandardii ba'e irratti hundaa'ee geggeeffamuu isaa mirkaneessuuf leenjistoota 71 faayila isaanii saamudaa filatamee odiitii geggeeffameen leenjisaan 5 waraqaa raagaa mala leenjisummaa kan hin qabne tokko madaallii ga'umsa ogummaa qabaachuu isaa raagaa agarsiisu faayila isaa keessa kan hin jirre ta'uu mirkanaa'eera. Gama biraatiin simannaa leenjifamtoota idileef galgala akkaataa ulaagaa simannaa leenjifamtoota baay'een sagantaaf sadarkaa ogummaa leenjii qophaa'e irratti hundaa'ee geggeeffamuu kan jiru ta'uu mirkaneessuuf leenjifamtoota idilee bara 2011 fi 2013 simataman 526 keessaan 199 saamudaa fudhachuun sakatta'insi raagaa isaanii irratti geggeeffamen leenjifamtoonni 31 raagaa qormaata biyyoolessaa itti fudhatan osoo hin qabaatin simatanii leenjii kan fudhatan ta'uu leenjifamtoonni 3 raagaa barnoota kutaa 9 fi qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa faayila isaanii keessa kan hin jirre ta'uu leenjifamtoonni 14 gosa ogummaa adda addaa irratti galmaa'an ulaagaa simannaa leenjifamtoota qabxii ulaagaan taa'e bara 2011 hanga 2013 baay'ee osoo hin guutin simatamanii leenjii kan fudhataa jiraachuu isaanii mirkanaa'ee jira. Simannaa leenjifamtoota haaraa barootaan 3 darban 2011-2013 akkaataa fedhii mootummaan qorannoo safartuu guddina dinagdee biyyattii agarsiisuun reeshoo sektoraalee xiyyeeffannoo irratti kennamuu qabu kan hin guunne ta'uu fi leenjifamtoonni baay'inni isaanii 40 madaallii ga'umsa ogummaa sadarkaa duraa fudhatanii osoo hin darbin leebelii itti aanutti darbanii barachaa kan jiran ta'uu mirkanaa'eera. Akkaataa filannaa leenjisaa fi leenjifamtoota ulaagaa baay'ee ala ta'uun leenjifamaa ga'umsa qabu oomishanii baasuu irratti dhiibbaa waan uumuuf hojimaanni kenniinsa leenjii teknikaaf ogummaa seera qajeelfamaa fi istaandardii baay'ee irratti hundaa'ee haala qulqullina si'aayinaa fi milkina qabuun mirkanaa'uu qabu hubachiifameera. Bulchiinsa manneen mootummaa magaalaa Bishooftuu hojiiwwan misooma daddabarsaa fi bulchiinsa manneen mootummaa akkaataa qajeelfamaa fi hojimaata jiruun raawwatamaa jiraachuu isaa mirkaneessuuf manneen 142 ta'anii saamudaaf filatamanii odiitii taasifamaniin manneen mootummaa akkaataa tartiiba iyyattootaa fi namoota dursi kennamuu qabu qaama miidhamtoota dhukkubsattootaa fi harka qalleeyyii ilaalcha keessa galchuun kireeffattootaaf kireeffamaa kan hin jirre ta'uun mirkanaa'eera. Namoota mana jireenyaa maqaa isaanii yookiin maqaa abbaa warraa haadha warraa isaaniitiin qabaman 32f kireeffamaa kan jiru ta'uun isaa manneen 15 bakka bu'iinsa dhaalaan yookiin furummaan maatii irraan gara maatiitti jijjiiramaa yookiin daddarbaa kan jiru malee galmee fedhii iyyattootaa fi ulaagaa qajeelfama ta'e irratti hundaa'uun kireeffataa tokko irraan gara kireeffataa biraatti darbaa kan hin jirre ta'uu dhabuun ilaalameera. Manneen daldalaa mootummaa 35 qaama sadaffaaf kireeffamaa kan jiru ta'uu fi gatii wayitaawaa ka'umsa kiraa magaalichaa irratti hundaa'uun kireeffamaa kan hin jirre ta'uun mirkanaa'eera. Waliigala kireeffattoota jiran keessaan 162 lafa mana gandaa irra jiru irratti kutaa mana dhuunfaa irratti kan ijaarratanii jiraachuu fi lafa duwwaa mooraa mana mootummaa waliin dhaalame irratti kutaa dabalataa ijaaruun qaama yookaan nama biraatii darbaa yookaan kireeffamaa kan jiru ta'uu hubatameera. Manneen mootummaa gandaa magaalicha keessatti argaman hundi waraqaa raagaa yookiin kaartaa mana gandaa kan magaalaa ta'uu isaanii kan ibsu akka hin qophoofne ta'uu mul'ateera. Walumaa galatti kireeffattoota keessaan kireeffattoota jiran 230 waliigaltee kan hin qabnee fi kiraa yeroon osoo hin kaffalamin mana mootummaa keessa jiraachuu isaanii kan argame yoo ta'u sababa kanaan kaffaltiin kiraa manaa qarshii miliyoona 8.9 mana jireenyaa fi daldala irraan kuufamee argamee jira. Haaluma kanaan qajeelfamnii fi seeronni bulchiinsa manneen mootummaa hojiirra ooluu dhabuun imaammata mootummaan hanqina mana jireenyaa furuuf baase kan danqu lafa mootummaan qabamee jiru qisaasamaaf kan saaxilu galii mootummaaf galuu qabu akka hin sassaabamne kan taasisu waan ta'eef kiraan manneen mootummaa akkaataa qajeelfamaa fi hojimaata diriiree jiruun akka raawwatamu hubachiifameera. Eejensii mirkanoo ga'umsa ogummaa Oromiyaa barootan 3 darban 2011 hanga 2013
Seerota ba'an eeguu raawwatamaa jiraachuu isaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen qophiin meeshaalee madaallii ga'umsa ogummaa industiriyoota tokko tokko abbummaadhaan fudhatanii hojjechaa kan hin jirre ta'uun isaanii mul'ateera. Bara 2012 sektoroota sadarkaa ogummaa adda addaa gulantaa tokko hanga afurii madaallii ga'umsa ogummaa kennamuuf meeshaalee madaallii qopheessuuf karooraan qabamee ture sektara qonnaaf 57 fayyaaf 9 keessaan wal duraa duubaan meeshaalee madaallii ji'a dhibbeentaan 22 qofti kan qophaa'e ta'u. Hojiiwwan urtuu madaallii industirii keessa horachuuf beekamtii kennuu darbee hanqina kan qabuu fi hanga horatamuu qabu horatamaa kan jirre ta'uun hubatameera. Kunis dameewwan ejensii keessaan damee adaamaa wurtii 172 horachuuf karooraan qabame keessaa wurtuu madaallii 22 dhibbeentaa 13 fi dameen shaashamannee wurtuulee madaallii 142 karooraan qabame keessaan 4 dhibbeentaa 3 qof kan horatane ta'uun akkasumas karoora horannaa wurtuulee bara 2013 karoorfamanii fi raawwiin kan barootan darbaniin gad ta'uu isaa hubatameera. Akkasumas hojii kenniinsa tajaajila madaallii ga'umsa ogummaa haala karoorfamee fi qulqullina qabuun geggeessuuf qooda fudhattoota waliin hojiin hojjetame laafaa ta'uu kunis bara 2012 dameewwan ejensiin qabanu torban keessatti qonna horsiisee bultoota miliyoona 1,722 madaaluuf karoorfame qonna horsiisee bultoota 2,162 dhibbeentaa 1.9 qofti kan madaalame ta'uu fi madaaltota fedhii addaa madaaluuf karoora 6,852 qabame keessaan 334 dhibbeentaa 5 qofa ta'uu akkasumas bara 2018 qonnaan bultoota horsiisee bultoota 1,158 362 madaaluuf karooraan qabame keessaan 9,783 dhibbeentaan 6 qofti ta'uun mirkanaa'eera. Kun immoo madaalliin ga'umsa ogummaa kaayoo barbaadameef kan hin milkaneessine waan taasisuuf hojiin madaallii ga'umsa ogummaa karaa ejensichaan geggeeffamu kamiyyuu akkaataa qajeelfamaa fi ulaagaa jiruun akka raawwatamu hubachiifameera. Ejensii Waaldaa Babal'ina Hojii Gamtaa Oromiyaa raawwii hojii gurmuu dagaagina hordofii fi milkaa'ina waaldaalee hojii gamtaa barootan sadiin darban 2011 seerota waaldaalee hojii gamtaa bahan eeguun haala si'ayinnaa fi bu'aa qabeessa qabuun raawwatamaa jiraachuu isaa mirkaneessuuf odiitii geggeeffameen waaldaaleen bu'uuraa bara 2011 gurmaa'an 2160 keessaan saamudaa bulchiinsa magaalaa ji'aa fi godina tokko fudhannee odiitiin geggeeffameera. Haaluma kanaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa keessatti waaldaaleen bu'uuraa gosoota itti fayyadamtoota baay'inaan 14 qonna maraa baay'inni 16 qusannaaf liqiin 19 waliigala waaldaaleen bu'uuraa 49 sadarkaa isaa irra jiran addaan baay'ee kan hin beekamne yookiin ulaagaa barbaachisu guutanii kan hin haqamne fi yeroo ammaa iddoo isaanii fi sadarkaan isaan irra jiran kan hin beekne ta'uun mirkanaa'eera. Kana malees waaldaaleen gosa hojii wal fakkaatan bulchiinsa magaalaa ganda tokko keessatti barbaachisummaa isaanii qorannoo gad fageenyaan osoo addaan hin ba'in hojii gosa tokko irratti seeraan ala gurmaa'anii argamuu isaanii fakkeenya gosa gurmii itti fayyadamtoota qofa irratti waaldaaleen 17 ganda Gooroo keessatti waaldaaleen 14 ganda Daddacha Araaraa keessatti waaldaaleen 18 ganda Hangeetuu keessatti waaldaaleen 6 ganda Mirgaa keessatti waaldaaleen 8 ganda Gaara Lugoo keessatti gurmaa'uun isaanii kan mirkanaa'e yommuu ta'u itti fayyadamtoota qofa irratti akka bulchiinsa magaalichaatti baay'inni waaldaalee bu'uuraa 154 qorannoon osoo hin geggeeffamin gurmaa'anii argamanii jiru. Yiinoonota waaldaalee hojii gamtaa haaraa gurmeessuun dura godinaalee fi naannoo waliin ta'uudhaan qorannoo bu'aa qabeessummaa feasibility study geggeessuun murtii kennuu osoo qabanuu yuuniyoonota hojii odiitii ilaalaman 9 keessatti qorannoon bu'aa qabeessummaa malee yuuniyoonota hundeessuun akka jiran addaan ba'ee jira. Yuuniyooniin 119 turan keessaan bara 2011 hanga 2013 madaallii sadarkaa ga'umsaa geggeeffameen yuuniyoonota 62 qofti ga'umsaa fi beekamtii argatan yoo ta'u yuuniyoonota jiran keessaan 20 kan ta'an sosochii hojii keessa kan hin jirree fi qaamni seerummaa isaan akka haqamu yookiin deebi'u taasifamuu dhabu. Yuuniyoononni gabaa biyya alaa keessatti hirmaatan bara baraan baay'achuu osoo qabanuu xiqqaachaa dhufu. Fakkeenyaaf bara 2012 yuuniyoonota 8 yommuu ta'an bara 2018 sanii ol ta'uu osoo qabanuu gana 5 gad deebi'u. Yuuniyoononni waaldaalee hojii gamtaa waggaa 3 qaama seerummaa isaanii haaromsuu osoo qabanuu hedduun isaanii haaromsuu dhabuun mul'ateera. Fakkeenyaaf yuuniyooniin qonnaan bulaa Roobii Bargaa waggaa 19 osoo haaromsiin argamu. Yuuniyooniin qonnaan bultaa Luumee Adaamaa waaldaalee bu'uuraa 115 qabu keessaan 53 akkasumas yuuniyooniin qonnaan bultoota Roobii Bargaa waaldaalee bu'uuraa 107 qaban keessaan 74 maqaa qofaaf gurmeeffamanii kan jiranuu fi sosochii kaayoo yuunichaa hundeeffamanii waliin geggeessaa kan hin jirre ta'uun mirkanaa'eera. Hanqinaaleen ibsamanii kun gurmii dagaaginnaa fi hordofii milkaa'ina waaldaalee hojii gamtaa seerota waaldaa hojii gamtaa baana eeganii haala si'ayinnaa fi bu'aa qabeessummaa qabuun raawwatamaa kan hin turre kan mirkaneessuudha.
Kun immoo kaayoo waldaaleen hojii gamtaa hundeeffamaniif akka galmaan hin geenye waan taasisuuf waldaaleen hojii gamtaa fayyadamummaa miseensota isaanii mirkaneessuuf guddina dinagdee fi hawaasummaa naannoo keenyaa keessatti gahee isaan qaban olaanaa waan ta'eef hanqinnaaleen oliin ibsamanii kun akka sirreeffamni kennamuu qabu manneen hojii hojii ta'eef yaadni fooyya'insaa kennameera. Dhiyeessii bishaan dhugaatii magaalaa Fiichee. Si'aayina dhiyeessii bishaan dhugaatii fi bulchiinsa faasilitii magaalichaa waggootan sadiin darban 2011 hanga 2013 raawwatamaa ture mirkaneessuuf odiitii taasifameen maddoota bishaanii tajaajila akka oolan qorataman ijaaraman 8 keessaan 2 tajaajila kennaa hin jirre ta'uun isaa akkaataa qorannoo baasummaa yookaan fiizibilitii isteedii gaggeeffameen jiruun paampiin tokko yoo xiqqaate guyyaatti sa'aatii 16 hanga 18 bishaan oomishuu qaba jedhamee qoratamee kan jiru yoo ta'u paampii yeroo odiitiin kun gaggeeffamu giddugaleessaan sa'aatii 9 walakkaa qofa kan tajaajilaa jiru ta'uu isaati. Kun ammoo bishaan oomishamuu qabu waggaatti meetir kuubii miliyoona 1.9 ta'uu osoo qabu gara meetir kuubii 763 yookaan 138 qofa ta'uun mirkanaa'ee jira. Akkasumas bara baajata 2011 keessatti dhaabbata humna ibsaa damee magaalaa Fiichee humna dabalataa boolla 4 fi kiiloowaattii 15,000 irraan gara kiiloowaattii 33 ol guddisuu karoorfamee tiraanisfoormeer 4 fi gatiin tilmaama sarara diriirsuu dabalatee qarshii miliyoona 2.1 kaffaltiin kan raawwatame yoo ta'ellee hanga daangaa odiitii kanatti tajaajila kennaa kan hin jirre ta'uun isaa mirkanaa'eera. Si'oominaa fi ga'umsa kenniinsa tajaajila bishaan dhugaatii magaalichaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen kuusaan maamiltoota 247 saamudaa filatameen sakatta'insi ragaa isaanii gaggeeffameen maamilti 46 waliigaltee malee bishaan galfatanii argamuun isaanii hubatameera. Sirni qophii fi to'annoo biilii bishaanii haalli itti sassabdoota rabsamaa diriiree hojii irra ooluu dhabuun kuufamni galii bishaanii qarshii miliyoona 3.2 osoo hin sassabamin kan jiru ta'uun hubatameera. Kun ta'uun dhaabbatichi kaayoo hundeeffameef milkeessuu keessatti dhiibbaa waan qabuuf gara fuulduraatti hojiiwwan dhiyeessii bishaan dhugaatii fi bulchiinsa faasilitii dhaabbatichaa seerota eegee haala iftoominaaf si'aayina qabuun akkasumas bu'aa qabeessa ta'een akka raawwatamuu qabu hubachiifamee jira. Argannoo odiitii naannoo. Odiitii naannoon bulchiinsa magaalaa Bishooftuu. Hojiiwwan bulchiinsaa fi to'annoo gataalee magaalichaa baroota sadiin darban 2011 hanga 2013 akkaataa seerota qajeelfamaa fi istaandardii hojii eegumsa naannoo gaafatuun raawwatamuu isaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen bu'uuraaleen misoomaa bulchiinsa magaalichaa keessatti gaggeeffamu tokko osoo hojiitti hin galiin dura dookumentii sakatta'insa dhiibbaa naannoof hawaasaa qopheeffachuu dhabuun balfii fi jajjaboo madda irraan fe'amee yommuu gara iddoo dhabamsiisaa gaggeeffamu walitti makamee kan fe'amu fi walitti makamee kan dhabamsiifamu ta'uu bo'ii lolaa bulchiinsa magaalichaa iddoo hedduutti gubbaan isaa akka foolii badaa gara naannootti hin baafne qixaan cufamuu fi keessi isaa qulqullaa'uu dhabu. Iddoon dhabamsiisa balfa dhangala'oo mijataa kan hin jirree fi dhaabbileen lama Roozert Piraamid fi Tiikee irraan kan hafan dhaabbileen tajaajila hafan balfa dhangala'oo yaalii yookaan tiriitmentii taasisaa kan hin jirre ta'uun hubatameera. Dhaabbileen horsiisa beelladaa bulchiinsa magaalicha keessa jiran tokko keessaan balfii fi dhangala'aan maddu garmalee naannoo kan faalaa jiru ta'uu isaa fakkeenyaaf dhaabbata Alfaa Fuudar akkasumas qarqara haroowwanii bulchiinsa magaalicha sababa ijaarsaalee garaagaraa seera ala daangaa buffer zoonii ce'uun raawwatamaa waan jiruuf qaama haroo fi lubbii qabeeyyii keessatti argaman kan miidhaa jiru ta'uu fakkeenyaaf ijaarsa riizoortii Tiikee Adululaa akka fakkeenyaatti kaasuun ni danda'ama. Itti fayyadamni lafaa qarqara haroo fi haroo calalaqaa kaayoo isaa malee babal'annaa lafa qonnaa horsiisa loonii horsiisa booyyeef horsiisa lukkuu kaayoo bakkichi maaster pilaanii addaan baheef hojii irra oolaa waan hin jirreef ammas ta'e fuuldura haroo irratti miidhaa guddaa ga'uu irratti kan argamu ta'uu kan hanqinnaalee gurguddoo addaan baanee jiru. Hanqinnaaleen kunniin yoo qixaan hin sirroof faalamni naannoo sababa dhaabbilee misoomaa dhuunfaan dabalaa deemu balfi deebi'ee hojiirra oolu riisaayikilii fi kan gatamu qixaan baay'ee hin beekamu fooliin badaa bo'ii lolaa keessaan bahu qilleensa magaalichaa faal balfii fi dhangala'oo yaalii tokko malee gara naannootti gad lakkifamu ka'umsi dhukkuboota garaagaraatiif sababa ta'uun jiruuf jireenya hawaasaa magaalichaa dhiibbaa irra ga'uu danda'a. Ijaarsa garaagaraa qarqara haroowwanii seera ala keessa seenamu raawwatama qaama haroo fi lubbuu qabeeyyii keessatti argamu irratti miidhaa guddaa geessisaa jiru. Kanaafuu misoomni gaggeeffamu kamuu miidhaa naannoo dhaqqabsiisuu danda'u dursee akka qoratamu balfi gosa addaan baay'ee akka qabamuu fi dhabamsiifamu bo'ii lolaa fi fooliin badaa gara naannootti akka hin baafne irraa akka cufamu iddoowwan dhabamsiisa balfa dhangala'oo gahaan akka jiraatu dhaabbileen balfa gad lakkisan naannoo akka hin faallee fi ijaarsaaleen adda addaa qarqara haroowwanii akka kabajamu taasifamu gabaasa odiitiin hubachiifamee jira.
bulchiinsaa fi to'annoo gataa warshaalee bulchiinsa magaalaa Sabbataa. Hojiiwwan bulchiinsaa fi to'annoo gataa warshaalee magaalaa barootan sadiin darbu 2011-2013 karaa naannoo fi hawaasa irratti dhiibbaa hin geessine raawwatamuu isaa mirkaneessuuf odiitii taasifameen karoorri seektoraalee qindoominaan hojii eegumsa naannoo warshaalee irratti xiyyeeffatu gahaa taasifameen qophaa'uu dhabu. Warshaalee torba saamudaa balfaa fi faalama adda addaa fudhachuun qorannoo laaboraatoorii gama mana hojii odiitera muummichaatiin balfa dhangala'uu fi faalama sagalee warshaalee tokko tokko irratti taasifameen paaraameetiroon bishaan xuraa hedduun istaandaardii faalama naannoo ta'ee ol bahuu argamuu isaati. Kunis warshaa huccuu Moover paaraameetirii afuun warshaan keebil BMT paaraameetirii lamaan warshaan biiraa meettaamboo paaraameetirii sadiin istaandaardii ol ta'een kan argame ta'uu akkasumas warshaan afur qorannoo hamma ol ka'iinsa sagalee irratti geggeeffameen dhibbeentaa garaagarummaa 16.7 hanga dhibbeentaa 30tti ol ka'ee kan argame ta'uu. Warshaaleen faalama naannoo dhaqqabsiisan argaman yeroo addaan baay'ee kenname keessatti naannicha faalama irraan bilisa taasisuu dhabuu fi iddoo gataa magaalichaa yeroo ammaa tajaajila kennaa jiru naannoo fi hawaasa irratti miidhaa geessaa kan jiru ta'uuf ulaagaa kan hin guunne ta'uun mirkanaa'eera. Hanqinnaaleen kunniin irratti tarkaanfiin fudhatamee yoo hin sirroof hojii eegumsa naannoo qindoominaa hojjechuu irratti laaffinni kan uumu ta'uu balfi dhangala'oon yaalii tokko malee gad lakkifamu naannoo hawaasa lubbu qabeeyyii irratti miidhaa qaqqabsiisa. Raagaa galtee oomishaa warshaa ga'umsaan yoo hin galmoof hamma gosaa fi miidhaa naannoo irratti dhaqqabuu danda'u addaan baasuun rakkisaa ta'a. Faalamni sagalee qaqqabu fayyaa hawaasaa miidha. Waan ta'eef karoorri eegumsa naannoo sektoroota qindoominaa qixaan qophaa'ee hojii irra akka oolu qorannoon balfa dhangala'aa fi ol ka'iinsi hamma sagalee yeroo yeroon akka geggeeffamu raagaa galtee oomisha warshaalee sirnaan akka galmaa'u balfi dhangala'oon naannoo gad lakkifamu yaaliin akka taasifamu faalamni dhaqqabee yoo argame immoo ariitiin tarkaanfii akka fudhatamu yaada odiitiitiin hubachiifamee jira. Hordoffii hojii irra oolmaa yaada odiitii. Hordoffii argannoo odiitii faayinaansiif seera qabeessummaa. Argannoon odiitii herreega barootan darban maallaqaan akka deebi'an yaadni itti kennamee ture kan akka kaffaltii caalamaan kaffalamee baasii seera alaa kuufama herreega galii gibiraa fi taaksiif galii hir'innaan sassabame ilaalchisee manneen hojii 288 keessatti hordoffii geggeeffameen qarshii biliyoona 1.9 keessaan qarshii miliyoona 678.2 dhibbeentaan 34 akka deebi'u yoo ta'u kanaaf dhibbeentaan 65 tarkaanfiin kan fudhatan ta'uu isaati. Argannoowwan herreegni baasii fi walitti qabaman raagaan akka itti dhiyaatu yookaan maallaqaan akka itti deebi'u yaada odiitii itti kenname manneen hojii 364 qarshii biliyoona 7.8 hordofame keessaan qarshiin biliyoona 3.2 dhibbeentaa 43 irratti tarkaanfiin sirreeffamaa fudhatamee kan jiru ta'uu isaati. Dhibbeentaan 56 irratti tarkaanfiin kan fudhatame. Akkuma waliigalaatti bara kana qarshii biliyoona 3.9 kan sirreeffame ta'uun isaa mirkanaa'eera. Argannoowwan hordoffii kun kan barootan darbanii wal bira qabamee yoo ilaalamu bara kana kan tarkaanfiin irratti fudhatame fooyyee ta'uu agarsiisa. Kunis milkaa'uu kan danda'eef qindoominaan hojiin hojjetamuu eegalamuun isaa. Fooroomiin hordoffii hojii irra oolmaa argannoo odiitii irratti geggeessus miseensa koree nama 13 of keessatti qabu sadarkaa naannootti hundaa'ee hojii keessa seenuu isaa. Manneen hojii argannoo odiitii irratti hoggantoota naannoo itti gaafatamtoota waajjira maallaqaaf galiiwwan godinaaf magaalota irratti hubannoo uumamuu isaa fi odiitota keessaaf sadarkaa naannoo hanga sadarkaa gadii jiranuuf leenjiin kennamuun isaa jijjiirama kana mul'isee jira. Hordoffii odiitii raawwiif naannoo ilaalchise. Odiitii raawwiif naannoo bara 2013 geggeeffame keessatti argannoon mul'atan irratti tarkaanfiin fudhatamuu qabu taasifamuu isaa mirkaneessuuf manneen hojii 18 irratti hordoffii geggeeffameen yaadi fooyya'insa gabaasa odiitii kenname irratti manneen hojii 17 ta'an dhibbeentaa 35 haga 82 tarkaanfii kan fudhatan yoo ta'u hospitaala waliigala Amboo tarkaanfii fudhachuu kan eegale ta'uun mirkanaa'eera. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee karoora kallattii karoora bara baajata 2015 manni hojii odiitera muummicha Oromiyaa baajataa fi horataalee mootummaa naannichaa seeraaf hojimaata diriirratti hundaa'ee hojiirra ooluu fi fayyadamummaa uummataa dhugoomsuu isaa mirkaneessuuf humna namaa qabuu fi fedhii tajaajila odiitii naannoo keenyaa irratti hundaa'ee bara baajata 2015 manneen hojii mootummaa sadarkaa naannoo irraa hanga aanaatti jiran 625 tajaajila odiitii gosoota adda addaa kennuuf karoorfatee jira. Akkasumas manneen hojii 461 ta'an irratti hordoffii hojii irra oolmaa yaada odiitii kan geggeeffamuuf hojii irra oolmaa argannoo odiitii irratti qindoomina cimaan kan hojjetamu ta'a. Qulqullina odiitii guddisuuf hojiin mirkannoo qulqullina odiitii 130 geggeessuuf karoorfamee kan jiru yoo ta'u bara kan mirkannoo qulqullina odiitii xiyyeeffannoo kennuun qulqullina tajaajila odiitii akka dabaluuf ni hojjetama.
dandeettii raawwachiisummaa hojjettoota mana hojichaa fi oodiitera keessaa manneen hojii mootummaa naannichaa cimsuun kakanaan duraati ol cimee kan itti fuufta. Hojiiwwan kominikeeshinii irratti xiyyeeffannaa maalummaa fi faayidaa oodiitii, hojii irra oolmaa yaada oodiitii fi bulchiinsaaf to'annoo qabeenya mootummaa irratti hubannoo hawaasa guddisuu hojii miidiyaa waliin hojjetamaa ture cimee kan itti fuufta. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee. Akka waliigalaatti argannoowwan oodiitii mana hojii oodiitera muummicha Oromiyaatiin bara baraan dhiyaatu irratti akka hubatametti manneen hojii mootummaa sadarkaan jiran keessatti argannoowwan oodiitii gurguddoon jiraatanus gabaasa argannoo oodiitii irratti hunda'uun tarkaanfii sirreeffamaa fudhachuu irratti hanqinnaaleen jiru. Haa ta'u malee bara kan rakkoolee turan hiikuuf koreen olaanaan xiyyeeffannoo kennuun sektoroonni qindoominaan hojjechuu qaban hojii keessa akka seenan taasifamuun fooyya'insi mul'achaa jira. Keessattuu argannoowwan oodiitii irratti hoggansi sadarkaa naannoo itti gaafatamtoonni waajjira maallaqaa fi itti gaafatamtoonni waajjira galiiwwanii godinaalee fi magaalota wajjin marii adeemsifameen booda sosochiin jiru haala jajjabeessaa ta'uun isaa hubatameera. Ammas hoggansi manneen hojii mootummaa hanqinnaalee raawwii hojii oodiitii keessatti mul'atan yookiin hojimaata badaa hambisuu keessatti gahee fi itti gaafatamummaa olaanaa qabnu karaa guutuu ta'een gahee keenya bahuun qabeenya muraasa qabnu qisaasamaaf akka hin saaxilamne taasisuu keessatti adda durummaan hojjechuu akka qabnu ni eegama. Kabajamoon miseensi caffeef hoggantoonni mana hojii mootummaa hanqinnaalee wal fakkaatan irra deddeebi'anii mul'atan fooyyessuuf xiyyeeffannoo olaanaa akka itti kennan yaada keenya dhiyeessina. Kabajamaan miseensi caffee gabaasaaf kallattii karoora dhiyaate irratti mari'atee akka nuuf mirkaneessu kabajaan gaafannaa horaa bulaa.